المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. الرانتنا كما برمي بولوك يا برنوتا خين إسا سينا كبجمع رسولك إنا صلى الله عليه وسلم إسا جل قمني اتفوفنا يجار سجنتا أرمدونا دربي خيستي بودا هجرة رسولاتي صلى الله عليه وسلم بودا مدينة قبتني نبي ربي نجاه فرمان نسان الرهاجراتو مسجدا إساني جارني يجار بودا سنيتي أمو هواسا مدينة خيسة قبتني جراتن إجارودان إتانساني يجار إرغ هواسا جدو ورا مهاجراتي ورا أنصار جارني بودا أكما بيكمو مدينة خيسة yeroo nabiin rabbii nagaa faramman isaan irra haa jiraatu gamasitti jiraata isan gosa arabaa lamaa fi gosa yahudaa sadiitu ture jechaan sunniin gosni arabaa gosa awsiif khazraj jedhamtu gosni yahudaadhaa saden ammoo banu qaynuqaa wa banu nadiir wa banu qurayza gosoota kanniintu ture jechaan haala nageenya madiinaa irratti nabiin rabbii sallallahu alayhi wasallam waliigaltee taasisanii jechaadha jidduu gosoota yahudaa kanneenii fi jidduu ummata muslimtoota akka madiinaan nagahaan jiraattuu fi akka weerarri takkaahuu waraanni wayhii alarraahi dhufee madiinaa nageenya madiinaa hin booressineef jecha jidduu ummata kanaa walitti sufanii ulaagaalee kaayatanii tumatanii kaayatanii jecha kanarraa hin ka'e akka nageenyi madiinaadha haala gaariidhaan itti fufuuf ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallama waan kana taasisa. Kuni maalidha? Ka irratti wal gargaaruudha, ka irratti walii tumsuudha, ka waliin ta'anii nageenya madiinaadhaa eeguudhaa fi kabachiisuu irratti gosoota kanneen walii galan gara islaamaatii fi akkuma san gosoota warra yahudaa irraahi jechaan. Haa ta'u malee baniin qaynuqaa gosti jedhamtu gosa yahudaa irraahi waliigaltee rasuula waliin sallallahu alaihi wasallam taasisan irraahi jalqaba warra diige irraahi tokko jechaan. Akkuma beekamu seenaa ummata yahudaa keessatti isaan warra ahdii takkaahu waadaa seenan dafanii diiguudhaan beekaman waan ta'aniif hedduu hin turre yoosuu diiganii jechaadha. Akkuma san ammoo banuun qaynuqaa warra jalqaba ahdii san diige jechaadha. Ahdii rasuula rabbii waliin sallallahu alaihi wasallam seenan san warra diige jechaadha. Akkuma san warroota kanarraa hin aanee warroota munaafiqaatii jechaadha. Madiinaa keessatti munaafiqatu beekamee jechaadha. Munaafika jechaan warra islaamummaa isaanii gubbaa isaanii islaamummaa fakkeessanii keessi isaanii nifaaqaan takkaahu faallaa isaanii ta'ee guutee jechaadha. Isaan kana hogganaan isaanii Abdallah bin Ubayy bin Saluul jedhamee beekama. Irra hamaa namaati jechaadha. Dharaanii waan adda addaadhaan muslimtoota irratti beekamaadha. Maaliif wanti tokko wanti beekamuu qabu munaafiqni takkaahu warri nifaaqummaan beekame diina kan kee irraahi irra badaadha jechaadha. Maaliif diinni kan kee isa raasaa jiru isa fagoo jiru diinummaa isaa bartee beektee ofirraa eegda jechaadha. Ammoo kana ka islaamummaa ka fuulaan qaamaan waa hundaan si waliin ibaadaa oofataa keessa kan keessi beeku kanarraa akkamitti ofirraa eegda jechaadha. Namtichaan kun nabii rabbii birallee hogguu gahee yaani sahaabota birallee hogguu gahee nama islaamummaa fi dhiphamuu nama islaamaa cimaadha of fakkeessa jechaadha. Garuu keessi isaa faallaa kanaa ture jechaadha. Rabbiin nifaaqummaa irraa hin haatisu. Kanaaf irra badaan irra hamaan diinaa ummata munaafiqaatii jechaadha. Zamana kamiin keessattuu maaliif isaan jaalalli isaanii takkaahuu kaayyoon isaanii ummata biriif waan ta'eef jecha faallaa kan kee waan ta'eef jechaadha. Icciitii kan kee beekanii icciitii makan kee kanaan si miidhanii jechaadha. Icciitii makan kee kanaan bakka ati hin feene waan ati hin barbaannetti si galchuudhaaf deemanii jecha. Kanaaf yeroo kamiihuu zamana kamiihuu kuffaa takkaahu ummanni munaafiqaa kun ummata hamaadha jechaadha. Wamaammaan tanallee zamana keenya keessallee rabbiin irraa hin haa fageessuu sifni kunin takkaahu haalli kun yeroo ammaa kanallee badhatee wama jiru jechaadha. Nama tokko adeeti muslima cimaadha jettu oduu mu'mina cimaadhaati jettu keessi isaa ammoo faallaa sanii ta'ee ka argame jechaadha. Kanaaf
xalaatummaa isaanii takka diinummaa isaanii ka sahaabaa fi ergamaa rabbii waliin qaban sallallahu alaihi wasallam faffacaasaa turan icciitii sanniin baasaa turanii jechaadha. Nabiin rabbii illee nagaa faraammanni rabbii isaan irra haa jiraatu ummata munaafiqaa kana haal of eeggannoo cimaa ta'een keessummeessaa ture jechaadha. Waan isaan irraa isaanii mudhateef irrumaa fuudhee waan keessa isaanii isaanumaaf rabbitti dhiisee isaan keessummeessaa ture jechaadha. قال تعالى ربي قدان سبحانه وتعالى والتي قرآن ساخي ستمال جل إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا سورة نساء كيس ربي قدان كإن سبحانه وتعالى منافق توتر دبتين مال جل منافقون الرقدانو إبداه سيناني جل كنا هو ورنم إساني تمسوا واهن أرقتن مالتو irragadaanuu ibiddaa takkaahuu irragadaatu jahannami keessa isaan naqe jennaan waan dalaggaan isaaniitun akkaan hamtuu taatee akkaan badduu taateef jechaadha. Kanaaf rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkuma gubbaa keenna nu tolche keessa keennallee nu haa tolchu. Ardhaan tanaahi waa'ee seenaa ergama rabbii sallallahu alaihi wasallam asumarratti goolabnaa wa aakhiru da'waanaa ani alhamdulillahi rabbil aalamiin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعاة للهدى دنيا ودينا على منهاج خير المرسلين وبالحسنى نشق سبيل رشد إلى جنات رب العالمين.